guddeedeera fedhii foonii wajjiniin raawwateera isarran kana immoo garaatti baatu malee maal tafaree gaafa garaatti baattee galte sanoo carraa dubartii amma bakka gabaabduu taate ilaalame gaafa garaatti baattee galte Rabbii keessan yoo sodaatan viidiyoo kiyya kana biran darbina obboleettiin kiyya kun Saudi Arabiyaa Xaayifiin keessatti abbaaf ilmoodhaan gudeedamaa jirti. Maaltu ta'aara jara keenya Saudi Arabiyaa keessa intee ijoollee hunduu Saudi Arabiyaa jedhanii iyyuu jedhe telegiraamiirra laalaa jedhu telegiraamiirra shamarran ijoolleen biyya Arabaa Saudi Arabiyaa maal taatee dhumte jedhu maal jedhu maaltu ta'aara qoy maaltu deemaa jira indee maanii dhugaan sinin jedha abbaa filmaa isheen kun abbaa filmaanii gudeedamu isheen kun abbaa lamaanuu Saudi Arabiyaa dhabayzooy. Suuraa isheen kun Saudi Arabiyaa magaalaa Riyaadidha. Magaalaa Riyaad ta'uusaa malee iddoo isaa hin beektu. Riyaad keessaa immoo iddoo kana jechuun gaa jettee hin himachuu hin beektu. Isheen abbaaf ilma jedhaan immoo Xaayifidha. Maani maaltu gale Saudi Arabiyaatti? Saudi Arabiyaatti maaltu gale? Qaagooftaatiin. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraattan magaarra geessanii waaqayyo sinaa eegu sinaa tiksu ni nagaadhaan sin baase nagaadhaan sinaa galchu waan dubbatamuuf waan dhaga'amu irra sinaa baraaru dhugaa dubbachuudhaan maaltu maal ta'a akka jiruyyuu ani hin beeku amma waa'ee Saudi Arabiyaa kana turanii ijoolleen bubbulan jechuudha ergi haasa'utti kaani ergi sagalee nu ta'a jechuutti kaani amma hunduma wal ga'ee sagalee ta'aa jira hunduma jechuudha Saudi Arabiyaa keessatti maaltu ta'aa jira maalidha ani hin beeku dhugaa dubbachuudhaaf isiniin jedha maalidha biyyesus isheen amma isheen sun abbaadhaa fi ilmaanii gudeedamtee jirti. Isheen sun immoo isheen suuraa ishee argitan immoo abbaan manaa qabdu dubartiin sun abbaa manaa qabdu balbalanatti yeroo deemtu balbalanatti qolloftee deemti. Yeroo manaa baatu yeroo hundumaa balbala ishee qollofattee keessaaf iddoo bakka hin deemti ishee mana keessatti gadhiiste. Isheen immoo maal qabdi? Ijoollee dhiiraa qabdi. Ijoollee dhiiraa qabdi jechuudha. Ijoollee dhiiraa ishee kun immoo mucaan dhiiraa ni tokko ana wajjiniin jiraattaidhaan ana wajjin ciista. Waan barbaade ana wajjin raawwatta. Waan asiin jedhe tokko diduu hin dandeessu. Xis jettee immoo dubbannaan immoo shugguxii afaanitti naqabe. Bilbila illee hin qabdu. Daqiiqaa 10 qofatu eeyyamamaa fi daqiiqaa 10 keessattidha kan isheen natti himte malee bilbila harkaa hin qabdu haasa'uudhaaf daqiiqaa 10 qofa eeyyamuu fi gurbaani gudeedeeras faanas ciiseera jetti jechuudha isheen obbo Firra mucattii kanaa jechuudha sagalee ta'aa fi jechaa jirtu kuni gooftaa maali waan nama dubbachiisu hin jiru maalidha maaltu ta'aa irraan jedhe maaltu deemaara gooftaa koo kunis hin bu'aa sunis hin bu'aa amma kun hin duute sun hin duute laal amma sun hin duute kun hin duuteenis ituma jiru kun hin gudeedamte sun hin gudeedamtedha mammo Araba akkas godhaara gudeedamaara abbaan gudeede ilmi gudeede mdirishino maanayyuu gooftaa koo maaltu deemaa irraan jedhe maaltu ta'aa irra qoy miidiyaan xaqilaallaan kanuma haasa TikTok irraa fudhanii YouTubein see kan haasa TikTok irraa fudhanii Facebookin kan haasa Facebookin immoo kan biyyaati gaa Facebookii sirriitti ilaala namni kee amma akkam wayyaree gooftaa koo Saudiin din deemina garsa amma qaata xinnoo bubburanii ijoolleen illee gara Saudiin illee deemina daraa keessan Saudiin dhufina biyya biraa deema amma Saudii dhufta iddoo biraa deema ijoolleen baay'een akkanan jiru garuu namni siin dhaga'u waqa laalletoo mataa keerra yoo ga'e malee namni siin dhaga'u namni nama siin dhaga'u amma kana faayyuu dhugaadhaan jedhamu jechuudha. Isa reenfi galullee dhugaadhaan jedhan isa hin du'eedhaan reenfi kun haqamee fe'amee galuu dhugaadhaan jedhan. Maaliif amma mana isaaniitti galutti hin amanan? Gooftaa Yesuus maaltu ta'aa irra geetaa waaqayyo sinaa eeguu dhugaa waaqa hundee namni lubbuudhaa yoo jiraate miti
yoo nagaa ta'e qaamni isaa nagaa ta'e jiraatamte amma mucatti isheen kun faana jiraachuu erga ture xiqqoo bubbulee irrayyuuti ulfata unshiin oolu jechaarti ulfata unshiyyuun oolu mee gaafa ulfi kun gadi ba'u immoo maaltu taatanii yaadu gurbaan haadha kottuun himiin jedheera haati koo dhageenya shugguxiidhaan afaanitti si naqanaan jedhe shugguxii afaan irra kaa'ina doorsiseette ulfi sunoo gaafa gadi ba'ee haadhatti argamamti irra jalqabu mana keessa ulfi gaafa gadi ba'ee maaltu ta'a mucatti kana irratti maaltu ta'adha zoora mucatti irrattidha malee wanti biraa eenyurra iyyuu hin ga'u bara isaan barbaadan hojjetaniyyuu isaan wal qabu maa'u miti isaan dabarsanii waliin hin saaxilan hin kennanis osoo waan barbaadan godhaniyyuu mucatti irra garuu ammas balaan jira jechuudha kan gudeedamu ishee kan ulfata ishee ammas kan miidhamu isheedha amma maaltu ta'aafiidha bara ani baay'ee tokkoon gadde dhugaa dubartii mutaanii to uumamuu baataniin jedhe yeroo tokko fatanaa dubartii irra jiru makaraa dubartii irra jiru balaa dubartii irra jiru ahii dhugaa waaqayyo qofaan sinaa eegu hawaasni hin jedhuun qabu waaqayyo qofaan nagaadhaan sinaa galchuu maallaqni humaa miti namni yoo dursa jiraate maallaqa argata biyya keessatti sinuma rakkatama biyya keessatti sinuma hojjetama garuu murteessan isin nagaa ta'uudhaani ammallee isin wal'aansoo keessanii nagaadhaan gara biyyaatti galuu haa ta'u dhugumaan isiniin jedhan wal'aansoon keessan nagumaan galuu haa ta'u warra keessan biratti waan barbaadan ta'a nagaa yoo galta warri keessan illee accept isin godhu isin simatu amma waan ta'e taatanii ulfifaa faana yoo dhuftanii dhugumatti hin gudeedamtaniin jedha amma komantoota baay'eenan argaa fuula itti kenniteetti dhiiratti fuula kenniteetti maybe fuula kennitees ta'uu danda'a yookaan doorsiisnis jiraachuu danda'a sodaachisamtee ta'uu danda'a walumaa galatti barbaaddeetti jedhamee murteessuun baay'ee ulfaataadha dhibba keessaa tokko lama ofii faayidaadhaaf itti barbaaduu dandeessi jiranis dhibba keessaa tokko lama isheen qalaaxeen isheen fayyadamattee gamna of goote jettee booda miidhamuu dandeessi garuu ijoolleen keenya parsantiin 90 ol hin sodaatu kana beekadha qallaalii hin sodaatan baay'ee tokko sodaatu akka nama bineensa sodaatutti araba sodaatu ijoolleen keenya dhiira araba akka nama bineensa baqatutti baqatu ijoolleen keenya hin nahuyyuuti kiu jedhanii dhugaa waaqa maal argimte ana kanaafuu baay'een keessanillee akkanallee ittaniin barreessina dhugumadha barbaaddeetu hin jedhina barbaaduushis isuushis garuu waaqa beeka biyyuma namaa keessattuu akkana ta'uun ishee nama gaddisiisti miskiinummaatu mana namaatti waaqeeshee gashee kunimmoo yeroo irratti irra gahu dabalata rakkoo kan biraati akkanaan immoo kanarraa rakkattee waan ta'e makamtee yoo gara biyyaatti galtus ammas rakkina ilaalla rakkinuma fuutee galte jechuudha rakkina isa caalu fuutee galte na waan jedhuun qabu dhugaa waaqayyo sinaa gargaaru eenyutti isin himna gooftaan garuu hin danda'a waan hunda keessan tiksuu danda'a waaqa keessan kadhatadha dhugaan isiniin jedha inni manaa nama baasu karaatti nama nambisu karaatti isin hin nambisin dubartii yoo taate baay'ee rakkoodha dhugaa waaqa